Maal obbo Gammachuu numa gadhiistan kan tala keessan kan. Maa inni maal goote? Maal kunoo mana barumsaa baatee utuu isheen gurbaa tokko duukaa badaa jirtuun qabee fide. Maal nu duukaa baduuf hin turre? Qabi afaan kee. Hin diddeemtee ati intalattiinaan. Maali obbo Tole wanti hin godhin hin jiru, gorsas hin dhageessu, ulees hin dhageessu. Maal sila gadhiisi gootan kaa irra hin jirtanii hin jedheeman. Maa maqaa of balleessitu hin jedheeman. Dhiisaasin har'atti hin kutu taanaan pu ta'ana taazzabaa, ani immoo Gammachuu miti. Galee olamma. Na reebuuf miti gaabba. Iyyoo lakki, nyaatan afaan siqaa salphoo. Maali dhiisaa, anooree baay'ee miti kan isii itti hime. Maal hojiitti hin tarree qabbaneeffadhaa gaamma yeroo hundu. Afaan kee qabi, olli xinsiin jedhe. Dhiisaan jedhe obbo Gammachuu, maal ittiin bu'inaati? Kan isin dhibume har'a duwwaa seetanii guyyaa baay'ee dhiiraa wajjin argee mana barumsaa olti seetubdee ammasee mana barumsaa dhaquu dhiiste dhiira faana sinii naanna'aa oolti. Qabi afaan kee. Adaraa immoo dhiisaa gaatti hin bu'inaati, maal gootu anooree baay'ee miti. Dhiisaa sinanaaf dhiisaa reebdani kaa. Ee reebu, maalin godha? Kottuu wal gali, sin reebu. Dhugaa? Sin reebu jedhe. Jedhaa sin galatoomaa. Jedhaa. Ah, Waayyoo! Ela ol fuudhi, ijoollee jimmaachuun ammaa gaa. Ittiin deebi'u! Ishoo haadha raawu.